ga'aniiru? Kutaa wal geessee naa jiru. Kaayyoon keenya ni ool'aanaa bu'uura barataa irratti hojjechuudha. Caaltu. Kenna. Maatii koo beekta. Akkamitti akkanatti deemu beeku. Caala. Abdiin kutiin. Bara dhufutti ni sirreessita. Bara deebi'uuf carraan qabu. Yoon dhufe soomaa tokko waan godhu hin jiru. Kaleessa badii buurri koo. Kan isaa miti. Haadha isaatu na gaddisiisa. Wixinee kana qopheessuu yeroo eegan ka'umsi keenya dhiyootti keenya. Barataan tokko yuunivarsiitii ergaa seenee barumsa dadhabee ari'amuu hin qabu. Kun ta'uu kan danda'u bu'uura barataa irratti yoo hojjennedha. Garuu har'a geenye maaf akka walii galuu dadhabaa jirutti naaf hin galu. Walii galuu dhabuu keessas bar walii galuun ni jira. Sodaan koo inni guddaan karoorri keenya fi baajanni keenya waliin gituudha. Dhugaadha. Gamtaa abbootii qabeenyaa Oromoo hayyootaaf barattoota sadarkaa ol aanaa irra jiran ijaaruu kan eegalleef kanaafi. Abbootiin qabeenyaa qabeenya isaaniin hayyooti ogummaa isaaniin kaffaltii malee dhalootaaf gumaachuu yoo danda'an barattoonni sadarkaa ol aanaa irra jiran humnaaf yeroo isaanii kennuun barattoota sadarkaa gadi jiran irratti hojjetu. Ga'een keenya ala mijeessuudha. Baajata xiqqoo hojii guddaa hojjetu. Wixinee qophaa'e irratti gaaffii hin qabu. Garuu akkamitti akka galmaan geenyu hin beeku. Sodaan qaba. Ni dandeenya. Mee hojii hojjetamaa jiru laala. Osoo mana keenyatti fuudhee gaarii natti fakkaata. Namoota waajjira kana keessatti argamnu ogummaa wal fakkaataa qabna. Kaan computer science, warri kaan software engineering baran. Ani websaayitii finnaaf develop gochuu irratti argama. Websaayitiin kun hojii dhaabbanni keenya hojjetu beeksisuun cinaatti haala itti namni kamuu biyya jiru jiraachaa mana barnootaa keessatti baratee guddate yookiin mana barnootaa barbaade filatee irratti hojjechuuf carraa gaarii qabu. Kana jechuun namni tokko ogummaa qabuun biyya kamiyyuu ta'ee ji'a tokkorraa kaasee hanga yeroo barbaadeef barattoota sadarkaa gadii jiran qayyabachiisuu yookiin mindaa barsiisaa tokko ispoonsara gochuudhaan karaa salphaa ta'een dhalootaaf tumsa gochuu kan itti danda'u. Akkasumas dabalataan seenaa gootota Oromoo, aadaa, sirna gadaa, iddoowwan bebbeekamoo fi hawwatoo Oromiyaa keessa jiran karaa bifa addaa fi hawwataa ta'een weebsaayitii kanarraa argachuu ni dandeenya. Afaan Oromoo fi afaan Faranjiin qophaa'e ammaaf. Ani hayyoota biyya keessaa fi biyya alaa jiran irratti hojjechaa jira. Namni hundi beekumsa qabuun bakkuma jiru taa'ee ilaalcha siyaasaa qabu kamiin iyyuu osoo hin calaqqisiisin torbanitti isaa tokko qofa gumaachuun haala inni ittiin finna borii tumsuu danda'u uumaa irratti hojjechaa jirra. Gama biroon saba himaalee namoonni irra jireessan gargaaraman gara dirree beekumsa waliigalaa irraa argachuun danda'amutti jijjiiruun tokkoffaa finna borii seenaa goototaa, aadaa, safuu Oromoo fi waa hedduu barsiisaa dhaloota dantaaf biyya san ganne uuma. Lammaffaa biyya keenya beeksifna. Kun immoo hawwata turizimii nuuf uuma. Sadaffaa kaayyoon dhaabbata finaaf karaa hundaan akka galma ga'u godha. Walumaa galatti barnoota idilee qofa irratti xiyyeeffannee hojjechaa jirru osoo hin taane beekumsa waliigalaa irratti kan nuti hojjechaa jirru. Ijoolleen keenya
biyya barbaadanitti dhalatanii haa guddatanii afaanii fi seenaa saba isaanii dirqama beekuu qabu. Fakkeenyaaf oduu durii warreen amma irraanfatamaa jiran haala ammayyaa ta'een irratti hojjechaa jirra. Kun immoo dhaabbata keenyaaf galii mataa isaatiin ni buusa. Wanti hunduu gaariidha. Garuu akka dhuunfaatti bu'aan keenya maali? Jechuun maal argannaa asirraa? Dhaloota nu duubaa dhufaniif saba keessaa baanee tajaajiluu danda'uu keenya qofaadhaan nuti namoota milkaa'edha. Bu'aan keenya inni jalqabaa gammachuu guddaa arganna. Ammumayyuu dargaggoota hedduuf carraa hojii uumuu dandeenyeerra. Biyya qaroomte qabaachuuf dhaloota barumsaan qaroome uumuun dirqama keenya. Dhalooti barumsaan qaroome immoo saba isaaf bilisummaa fida. Kun waan biraati. Ani dhaabbata kana hundeessuu qofaaf callisee qabeenya koo dhangalaasaan jiru. Bu'aan irraa argadhu shallageeni. Silalo, hedun si kampada, ogun wali tufle, Arab ni kohida. Ijoolleen gosoota waliin jiraatte gammachuun koo har'aadhaan kan qabu ture. Bareedu ko guyyaan har'aa kan keef kan qofa kan isaan taate. Ninjala danjedi. Addunyaan kun yaadaan si dhamaasti miti. Qanani. Eenyudha? Barree. Wannan sigaaratti bitadhu naa kennu dandeessa. Ifa maqashti. Kan bulleetii bitanu jettu isaatti bara. Ifa garuu siin baruu hin dandeenye. Maal seeta? Eenyummaan keenya kaleessaa saarraa keessa dhokatee waan jiruuf tarii na baruu sitti cimuu danda'a. Abos nitti haa tolu. Halkan meeshaa. Maalumaafuu galatu. An garuu yoomiyyuu si lolaaf.
Yoomi. Nyaattu. Waan tokko sitti moo? Ammoo mala kee kanan dadhabe. Siin nuffee barsaa? Hai. Itti xiqqee tokko hin beeku. Maal akkasii hiraarsu? Wanti ati yaadaa jirtullee barnaaf hin galu. Sitti dubbachuus dhukkuba. Eenyudha jarri nuti sila agarra. Har'ammoo ati erga sanii kan nagaa. Maal qaboo calliftu? Hayyeeboo? Barumsa ati baratte silas callisuudha. Aduu. Atis moo? Barumsi kee hanga bakka kanaan hin kaafnetti eeyyis. Callisi aduu ko. Xumuriin callisi. Gaafa miira kee to'achuu dadhabde qalbii kee sammuutti yaadduu dhabda. Gaafas dogoggora seenaa kan gaabbiin jireenya kee gubuu raawwatta. Namni jaalatee maraa ta'e. Jireenya wal fakkaataa jijjiiraman qabne jiraachuun nan obsiseera. Har'a boruu wayya jareen obseessi waliin ture. Erga wal argine waggaa 10 guutuu. Toleen turii maalo. Akkam. Dhiifama eenyummaa kanaaf ibsuu hin dandeessaa namaaf na hordoftaa? Ani si hordofaan jiru. Garuu maal seeti? Addunyaan irra jiraannu tun ofittoodha. Haala irratti hundoofti. Eenyummaa keessa kaleessaa sirraa mulqite. Eenyummaa haaraa siif laatti. Tole eenyu siin jedha? Eenyummaa koo saarraa nuun beeku. Eenyu jedhee sitti himu? Maal jechuudha? Moona qoraa jirta? Ani si qoraan jiru. Wannan gochaa jiru anuun beeku. Maalumaaf yoo gaaf tokko na yaadatte. Manni koo sasa. Angaruu yoomiyyuu sin irraanfadhu. Ofii uumamni lafarraa kun ulaagaa kamiin nama beekti. Sammuu ofii mo'achuu dadhabame yoo karaa duratti kufan. Bifti namaa ni jijjiirama. Tole haa ta'u. Haalli bifa namaa jijjiiree of dagatan. Akkamiin namni jecha isaa dagata?
Maaltu si hafe? Hagam akkasii jaalladhu beektu. Ati yoomiyyuu kan kooti. Si dhabuun fedhu. Maal godhu? Jaalalli gubaan yeroo sanaa har'a hin jiru. Jechi kun hundi irraanfatamee jira. Isheen har'a kan nama biraati. Eenyummaan koos jalaa dhokatee jira. Jechoota ishees dagattee jirti. Eenyummaan ishee inni dhugaa garuu yoomiyyuu ana wajjin jiraata. Yoomiyyuu ana wajjin jiraata. Yoomiyyuu ana wajjin jiraata. Gochaa gara koo deebisee dhufte. Deeminarraa deeminannoo kooti sin barbaadu. Deeminarraa maaf na jeeqta. Deebisin barbaadu. Nyaatu. Aduu koo silaa otoo hin jirre ta'e ani kamin ta'a ture galu. Kennaa ko. Kun jireenya keenya yeroo hunda tokko godha. Maaliif beektaa? Dhala keenya hangafaadha. Waliin miixannee deemna. Dabalataan ijoollee 2 godhan. Ijoollee 4 barbaade. Ani baadee isallee dhiisi. Qaxalee biyyaaf taatu 2 godhanna ga'aadha.
si qoraan jiru. Wannan gochaa jiru waan beeku. Kennaa? Kun maal ta'uu danda'u? Warra mana? Namni jira? As jirra. Maal gochaa deebitee dhufte? Si baruun barbaade. Akkamittiin oolaa? Baranaaf si ilma hangafaa akka waliin miixanee godhannee qabna. Kennaa? Kennaa. Kennaan maqaa abbaan koo naaf moggaase. Yoomiin gaafan birmadummaa bahuu barbaade birmadummaa dhabee yoomii jedhee maqaa ofiif moggaase. Kanaafuu maqaan koo ammatti waamamu yoomidha. Seena. Ganama ka'uu dadhabdu deemaa ciisa. Bareedduu koo. Garuu jidduu kana yaadni kee sirriidha. Jidduu kana yaadni kee sirrii miti. Dhugaadha. Keessumaa mor'a sirrii miti. Shakkiin koo sirrii ture. Kennaadha. Maal? Jechuun koo yeroo hanga kanaan booda isaa bahe. Adoon beeku. Ofittummaan natti dhaga'ame. Tole. Waa'ee fiinaaf waan beeku qaba. Akka dhaabbataatti hundaa'uusaa.
Atattamaan maqaa dhaabbata kanaa jijjiiruu qaba. Fiinaaf jechuun Labata, biqilaa, dhaloota borii. garuu hojii kana ni xumurra. Hin shakka. Barnoota akka sabaatti kaayyoo tokko irratti walii gallee galmaan ga'uuf rakkina cimaa qabna. Dhaloota beekumsaan qaroomii uumuuf nuti gahee nurraa barbaadamu ni raawwanna. Innas sabni keenya akka inni walii galuu hin dandeenye ni argina. Diinni kee yoomuu gaarummaa kee naasa'u. Ati immoo gocha keetiin hin mirkaneessiniif. Anaaf si wallaalummaadhaan ofitti hin taa'u. Anummaan hin yaadu. Bara anummaatu nu ajjeese malee nuti walii galuu dadhabnee miti. Maaf barbaachise? Qananii. Of eeggannoon barbaachisaadha. Abbaan barbaadee ka'ee dadhabbii keenya bu'aa argachuuf yoo dhufu an callisee ilaaluu hin danda'u. Arjummaa. Dantaan qobbummaa argachuu miti. Saba koof bu'aa xiqqoo buusee darbuudha. Ta'us kanaan booda akkaataa kennaa argitu hin barbaadu. Inni kun waan biraadha. Keessa seensisiin kaa sirraan bareedu. Ana garuu waan agas maran dubbisu natti fakkaatu. Akkamitti yaaddaa? Abbummaa waan jedhamu dagachuu hin qabdan. Arjummaa. Kaayyoon finnaaf ijoollee karaa dura jiraatan irratti hojjechuuf miti bara. Akka nuuf ta'utti kan nuti hundeessine. Yaa barnoota irratti xiyyeeffatee ture kan inni hojjetu. Garuu waa'ee ijoollee karaa dura jiraatan irratti hojjechuus karoora keenya keessa kan nuti galchine sababaan. Akka salphaatti ilaalaa jirtu. Waan fedhes yoo ta'e beekamtii wixinee kanaa kan qabu Qananii fi Kennaa qofa. Mee kanaaf maal haa ta'u jettaati? Akka yaada kiyyaatti. Kennaa namni jedhamu kun waa'ee dhaabbata kana osoo hin dhagahin bakka dhufetti deebi'uu qaba. Kun yaada koodha. Kennaa. Kana booda karaa duraa ka'uu qabda. Deemii mana kiraayii barbaadi. Bareeddu kun. Ati yeroo hunda hoggantu qoodha. Kennaa hoggansaa guddaan si keessatti argama. Ga'umsa koo har'aaf jechooti kee bu'uura naaf ta'aniiru. Kennaa. Dogoggorri keenya kaleessaa jireenya keenya har'aaf barumsa ta'a malee gaabbii qofan ta'u. Kana booda hojii eegaluu qabda. Rifeensa kee sirreeffadhu.
Arras hin jaaladha. Jaalalan siif qabu wanni jijjiiruu hin jiru. Yoomi, waa'ee waraqaa kana yaaduu dhiisi. Jireenya kan nuuf ta'u hojii eegalee bakka kanaan akaasi. Hayi. Kennaa koo. Kun yeroo hunda jireenya keenya tokko godha. Maaliif beektaa? Dhala keenya hangafaadha. Waliin miixannee deemna. Maal yaaddasaa? Waan ati hin dandeenye si gaafadhe. Akkasii miti aduu koo. Hee. Jireenyi koo inni irraa isa darbee wajjin yeroo maraa hariiroo qabu. Yaadni koo boqonnaa naaf hin kennu. Jireenya koo isa darbeettan gammada. Irraanfachuu hin dandeenye. Si keessan dhokadhee jiraachaa jira. Aduu koo qaama koo qofaa miti kan sitti madaqe. Jaalalli kee onnee koo keessatti mandhee ijaarratee jira. Ati na cinaan jirtu taanaan addunyaan kun kophaatti na baaftee ifa ishii na dhowwatte. Erga gaafa wal barreetti kaasee oolmaa fi jaalalli kee guyyoottan itti aanan akkana buna taasisa. Aduu ko na amani iddoo kanaa ni kaana. Ijoollees ni godhan. Yericha kan deemu. Aduu. Handeebuu kooti. Hayi. Irbaata hojjechaa jira bara. Rakkoon hin jiru. Deemuu qaba. Isi rakkoon qabu yeroo dhufti. Wayyaa.
Tole. Yeroo dheeraaf nama kennaa jedhamu maqaadhaan beektu. Har'a kunoo qaamaan nu gidduutti argamneera. Qaama siyaaruu keenyatti hedduu gammanneerra. Wiiltoon jedhama. Sudaan jedhama. Ayyee galatoomaa hunda keessan waan isin argeef baay'een gammada. Ta'a galatoomaa. Ta'a. Sodaan koo waa'ee dhaabbata kanaa qofa miti. Waa hedduudha. Jechuun qananiin shakki ta'e. Hin beeku. Garuu guyyaa kennaan hojii jalqabee eegalee nagaa na dhorkateera. Waadaa cimaa waliin qabu. Kana laale. Kennaa yakki koo maalidha? Barsiitu kophaatti na dhiisee. Maaliif si godhame? Ani kophaa keessin dhiisne. Guyyaan otoo si yaadin dabarsi muraasa. Har'as sin jaalladha. Garuu hiree keenya ta'e. Harmee Urjii Urjii? Ina? Kini kulit sa pagpunam. Malupo rin man ang kanagisa pagpunam. Nagkanagisa namin. Taariikuu akka inni si gochaa jira? Maano sadii si mana kanaa fuduraan bee. Guyyaan kun guyyaa abaaramtoo turte. Son danda'ee guyyaa san dubatti deebisee argee seenaa koo haaromse akkam natti tole ture. Yookiin immoo galmee guyyoota irraa ishii haqe. Urjiin eessa jirti amma? Si miti kan orma fidee akkana nu godhu. Ni yaadatta miti namicha kana osoo nuti si jedhu.
Argiko. Dhiigaan laaqamaadha. Sammuu sagamiin eessa jirta jedhee eessatti isa barbaadu. Baranaafis du'atu naa mala ture. Anaafis du'atu naa mala ture. Anaafis du'atu naa mala ture. Kennaa koo waantu inni darbeera. Ani si dhabuu koon baay'ee miidhame. Qananiiko. Naamani. Onnee korraan si jaalladha. Guyyoota natti na cinaa jirre hunda si yaadaan ture. Haatu jabaa namaadha. Kan kana argitee calliste. Tolee maal gochuutu naaf ta'a. Aarii fi innaafa nama raachisuufi. Ragaan kana caalu hin jiru. Amma bee salphaatti yakka ajjechatiin kennaa mana amala sirreeffannaa buusuu dandeenya. Timmoo kun jalaa dhokateeti. Akkan isaan waraabee qananiin gonkumaa beekuun qabdu. Beekta amala ishee. Maatii koo jeequun barbaadu. Namni yeroo hunda waan dhabe qofa yaada. Waan argate hin yaadatu. Yookiin hin beeku. Mucaa durbaa umurii 19 qabda. Maal? Kun dhugaadha moo? Obboleettii koo bira Jarmanii jirti. Akkuma kee barattuu cimtuudha. Aduun kun dhala godhachuu barbaadde. Garuu ani sababan araada adda addaa keessa tureef amma sadarkaa dhala godhachuu hin dandeenye irra jira. Yaalamaatan jira. Argitee uumaan takka akka ani fedhe gargar baanuun barbaadu. Garuu sababa isheen na rakkifteef akka ati lubbuun hin jirreen itti himi. Kanaaf hanga isheen barumsa ishee xumurtutti Bargola keseneeram. Qananiin kanaan dura akka mucaa qabdu beekta ture moo? Eeyyannaan beekaa. Qananiin hin jaaladha. Osoo ishiin ijoollee 10 qabaatte iyyuu akka ishii hin fuuneen hin daangessan. Maaliif jirta? Adu, homaan hangafatii. Jijjiiramni al tokko ni dhufu. Bar du'aa fudhachaa jirta? Osoo beekee du'aa fudhachaa tan bututuun abidda irratti gaazii dhangalaasuudha. Waan dooktarri sin jedhee yaadadhu malee. Ani bar dhala godhachuun barbaada. Seenaa! Konkolaataan keessatti seera kottaa!
Hello. Tole, nan dhufa. Tole. Maali bareeddu koo? Har'a akka wal ga'ii qabu ni beektaa miti? Maaf nan kaasne? Bareeddu koo. Ammas akkuma natti aartetti jirtaa? Dhiifama. Waan nan aareeffame. Awaas hin deebisin. Finnaaf barnoota qofaa irratti hojjechuu isaarra daa'imman karaarra jiraachaa jiran irrattis osoo hojjete kan jedhudha. Kanumarraa ka'uudhaan qorannoo gadi fageenyaan taasifame yommuu ilaallu daa'imman umriin isaanii waggaa 16 gadi ta'ee as magaalaa Finfinnee keessa jiraachaa jiran keessa parsentii dhibbarraa walakkaadhaa ol kan ta'an godinaalee Oromiyaa adda addaa irraa kan dhufanidha. Kanuma wajjin wal qabatee haala isaan yeroo ammaan tana irra jiranii fi akkamitti akka daandii irratti ba'uu danda'an immoo yommuu ilaallu kan hedduu isaanii hedduu nama gaddisiisa. Kan hedduu isaanii ammoo hedduu nama dinqisiisa. Kanaaf Projektii kana otoo amma dafnee eegallee sabni keenyas bu'aa guddaa irraa argata. Nutis kana irratti baajata argachuu ni dandeenya. Hojiin ammoo eegalamaa jiru kun hojii baay'ee bal'aa fi bajeta guddaa gaafatudha. Keessumaa immoo ijoollee karaarra jiraataniif mana barumsaa bultii ijaaruu yaaduun keenya waan guddaadha. Dhugaadha. Piroojeektii bal'aa fi yaada irratti hojjetamuu qabudha. Garuu immoo hojii kana amma itti gallahoo ta'e faayidaa isaarra miidhaan isaa kan baay'atu natti fakkaata. Kaayyoon keenya inni guddaan daa'imman maatii isaanii irraa osoo gargar hin bahin rakkoo hamaa keessa illee ta'anii barnoota isaaniitiif akka xiyyeeffannaa kennan gochuudha. Lammaffaa irratti bajanni piroojeektii kanaaf dhiyaate humna dhaabbata keenyaa kan ilaalcha keessa galfatee natti fakkaatu. Akka yaada kiyyaatti dursa irratti carraattiin ijoolleen maatii isaanii irraa osoo gargar hin bahin bakkuma jiranitti ciminaan barnoota isaanii irratti xiyyeeffachuu danda'an irratti gadi fageenyaan osoo hojjetamee gaariidha. Kun immoo carraa daa'imman karaa dura kufuu isaanii dursuu keessatti gahee guddaa qaba waan ta'eef jechuudha. Qorannoo bareedaatu nuuf dhiyaate. Garuu akkuma kennaan jedhe kaayyoon keenya daa'imman jaalala maatii isaanii argachaa yoo guddatan irra filatama. Kanaaf osoo dursa irratti xiyyeeffannoon keenya bu'uura barataa cimsuu irratti osoo goone booda gara kanatti osoo dhufne. Agartanii miti? Akkatti isaan yommuu wal argatan humna waliif ta'an. Maal inni maal gochaa jirta? Kennaa waan hin godhe hundatti amanee. Maal jechuudha? Bakka keenya buusuufi?
Qanani. Hojiin akkasitti hojjetamu. Yeroo hunda saba jedhee. Tole maal godhe? Ijoollee kee yaadi. Waan saba koo gargaaru yeroo hojjedhu ijoollee koofis bu'aadha. Ta'us ijoollee kee yaadi. Yoosiif galeef jireenya ni jiraadha ijoollee koo akka jiraatan hin barbaadu. Arjummaa sitti meera. Dantaa dhuunfaa kiyyaaf jecha waadaan cabsu. Ani ijoollee koo beekumsa dhaalchisa malee qarshii annaaf ofittummaa hin dhaalchisu. Ta'us ijoollee kee haadha ta'an jirtu. Si barbaadu. Yeroo kenniif sitti himu kanaan booda hojii kee yookiin gaa'ela kee filadhu. Maal? Xumureera. Waan barbaadde godhi. Garuu kanaan booda hooggansa irraa kaatee bittu hin barbaadu. Hojii yeroo kee fudhannee hojjechuu dandeessa. Wuxinii waggoota 20 darbaniif na harka ture gara hojiitti jijjiiruu danda'u qofa hedduun gammada. Kan boodatti jirta. Maatii koofiin jiraachuu barbaada. Hin danda'u kana caala. Qanani. Ati ofittoo miti. Sirrittan si beeka. Ni yaadattaa annaa yuunivarsiitii jirru sana. Barnoota kutuu xumuruun barbaada. Bareedduu kun ni xumurra. Garuu saba keenyaaf osoo bu'aa tokko hin buusin addunyaa kanarratti cal jedhee jiraadhee darbuun fedha. Gochuuf yaallee dhamaan irratti garuu amma nuti barattoota. Dhaliiti maatii koofiin barate. Maal? Isin dhiisu. Qanani. Qanani. Itti yaadi. Nuti carraa barachuu argannee jirra. Imaanaan dhalootaa immoo nurra jira. Tole, haa ta'u. Labatni boriyoo. Maal haa ta'u? Kaayyoon kee maatii kee qofaaf jiraachuu akka hin taane sirrittan beeka. Har'as ni dandeessa. Kennaanaaf ba'i. Tole. Garuu wanni har'a gochaa jirtu kanatti boruu ni Qoyi darraa! Qophoofneerra. Yoo maqii rakkina osoo nu fayyadu miti. Inni akkamiin kaleessa isaa dagata? Tokkummaa jaalala keenya maaltu nyaate? Aduuku. Si gammachiisuun barbaada. Garuu sababni biraan jiru. Nan jaallattu.
Arjummaa. Gama dhaabbatichaatiin kan jiru homaa yaaddeen aatumti qalbii haadha manaa keetii mana ol deebisi. Jechuun hanga gahee hojii ishiidha karaa seera qabeessa ta'e nutti laattu. Maal jechuudha? Jechuun waa lama dhabuurra jenneeti. Qalbiin Qananii ammaaf kan inni jiru bakka biraa. Jechuun waa lama dhabuurra jenneeti. Qalbiin Qananii ammaaf kan inni jiru bakka biraa. Qananiin garam jirti? Hin jirtu baatee jirti. Tole. Eessa oolte? Nagaan hin dursu moo? Isan si gaafadhee naaf deebisi. Har'a eessa fi eenyu oliin oolte? Tole tasgabbaa'e. Booda teenyee dubbii. Duris mootummaan dubartii karra cufaa tolcha. Maal? Sitti himu ati olii fi aannanitti dubbachuudhaaf gahumsa hin qabdu. Eessaa fi akkamitti fidi? Anatu beeka. Wanti hunduu tolatti dhufee miti. Waliin taanee wixinii waggoota 20 darbaniif na harka ture. Gara hojiitti jijjiiruu eegaluu keenyaaf hedduun gammada. Kana booda ga'een hooggansa irratti qabu itti fufee hojjechuun barbaada. Akkas jechuun koo hojiin dhaabbata kanaa galma ga'eera. Anis hojiin dhaaba jechuu koo miti. Bakka irra caalaatti hojjechuu danda'uun deemuu fedha. Maatii koofis kan akka gaariidha. Akkan ga'ee hojii koo gadhiisu boqonnaa kan inni dhorkachaa turte kanaafi.
amani onni qurransi jaalladha. Dhugaadhaatti na cinaan jirtu taanaan dhoksaan qaama kootillee qofaasaa bakkeetti ba'ee rarraa adeema. Nan jaallattu. Jaalalli gochaa malee jechaan hin ibsamu. Siif qaama kee ta'ee ijoollee keetiif moo haadha ta'uun fedha? Dhalan irraa godhachuun barbaaddu? Abbaa warraa qahee kee dhala kee bulchuuf gaggeessuun barbaaddu? Aduu koo eenyutu abbaa warraa ta'uun barbaadu? Garuu nan sodaadha. Nan beeka. Ansiif da'oodha. Gaddaa fi hiraar kee qofa natti dabarfatta. Ammaan booda garuu adda boo qaba. Kanani bareedu ifama maaltu caala? Hanga yoomitti na cuufta? Ani siif maalidha? Hanga of beektu caalaa na beekta jedhee yaadan ture. Osoo kennaan lubbuun addunyaa kanarra jiru nama tokko waliin ta'uuf hin yaadun ture. Kana atis beekta. Garuu hireen anaaf si walitti fide. Guyyaa wal argine kaasni daqiiqaa tokkoof sirratti hamaa yaadeen beeku. Jireenya koo hundan siif kenni. Ati garuu haati hattuun ilmoo isheen amantu. Qanuu balleesseera. Si amanuu dadhabee miti. Beekte sirrattan inaafa. Ifama naaf godhi. Ifama. Yeroon taa'ee si faana haasa'uu qabu. Kennaa. Har'aan booda qananii faana si arguu miti. Waajjira kana keessatti si arguun barbaadu. Fedha kee hojii galakkisee deemi. Ta'uu baannan garuu waa laman si filachiisa. Tokko iddoo dhuftetti deebi'u. Yookaan manidhaa keessa tortoru. Wantoota siisisuu danda'an beekanii yaada. Egaa akkuma beekamu waggoottan 20 darban keessa dhaabbata kana hundeessinee asiin gahuudhaaf qananiin gahee guddaa taphatteerti. Waan ta'eef sagantaan adda ta'e qophaa'ee kabajaan gaggeeffamuu qabdi. Kanaaf Walcinatti sin argachuu qofa nan gammada. Akka yaada koo jijjiiree sin beeksisuun barbaada. Hojii kottan fufa. Qananii dhimma kana qaboo yaa'itiin raggaasnee bira dabarree jirra. Sichof duuba deebinee Maal rakkoo qabare? Qaboo yaa'iin diigaa. Dhaabbati kun kan uummataati. Kanaaf bakka itti yaada dhuunfaa keenya galmaan geenyu miti.
Gala. Fayyaa. Taa'ii Kamaalu. Lakkiin ta'u ifama tasan mana kee dhufe. Gara kokka. Kennaan waan gaarii irraa hin jiru natti fakkaatu. Garuu osoo inni maatii namaa hin diigin deebisuu dandeessanii yaada. Maal jechuudhaan hafi galle? Osoo haadha manaa bareedduu akka kee manaa qabaadde dubartii biraa ala laaluu mitiiti danda'eeyyuu yaaduun ture. Hundaafuu mee kana laali. Nagadhisi. Sin gadhiisu. Na dhiisteessee deemuuf. Bakka fedheen deemu sin galchu. Na galcha. Sin jaalladha. Jaalala si biratti gatiin qabu bara. Ga'umsa guddaa qabda bakka kanaa nu kaasuuf. Garuu jaalala caalaa haalatu laphee keemu. Aduu. Maalummaan keessi jala awwaalamee jira. Osoo beeytee anarra dhaabbattee as geesse. Garuu Dhiifamaa dhugu. Miira koo to'achuu dadhabeen. Dhugaadha. Ati na cinaan jirtu taanaan jiraachuu hin danda'u. Gaddaa faarii koo sittan dagadha. Yoomii kiyya. Maal akkan sin jiruun beeku. Onni kiyya yeroo akkan si jaalladhu qofa si dhoksuu hin danda'u. Yoon hindu'ee gara dacheetti galee foon kiyya biyyeetti jijjiirame illee jaalalti ansiif qabu na keessaa baduu waan hin dandeenyeef na waliin jiraata. Sababni isaatis jaalaltee lubbuutii irratti mana ijaarrattee jirti. Lubbuun immoo yoo foon kiyyaan addaan baatee gara rabbiitti deemti. Kanaafuu yeroo hunda na waliin jiraata. Sirraanfachuu hin danda'u. Ansi jaalladhus jaalalti tiyya qofti murteessaa hin turre. Kan keetis ga'ee mataasaa qaba. Garuu qalbiin tee na biraa godaantee jirti. Qaamaan na bira yaadaan.
itti booneera. Garummaa akka waan adootti itti yaada. Ani si dhugasee qaba. Tole. Miira gaarii irra hin jirtu. Maaf baanee buna dhugaa naasuuf. Kenna. Dhimma hojii alatti kana booda wanti bakkeetti wal nu argisiisu hin jiru. Sammuu kee gara haadha manaa keetti deebisi. Aduunis mana taa'uu ishee irra uftee hojii eegaltu. Tole. Ati garuu nagumaati. Qanani. Anaaf si wanta adda nun baasne hedduutu jira. Osoo kan namaa taatee jirtullee sin jaalladha. Kenna! Maatii koo diiguu barbaaddaa? Dhugaadhaan barbaadu. Aduun anaaf jiruu kooti. Si waliinis karoora biraan qaba. Garuu ijji konnaas ilaalu. Gammachuun onnee koo keessaa dachaan dabala. Sitti dubbachuun, si waliin kolfuun, si waliin hojjechuun na gammachiisu. Ati sanaaf gammachuu addaa naaf laatta. Garuu sitti meen ture. Namichi kun gonkumaa kana kan dhufuun qabu. Amma warqaa isa darbe gonkumachuun gadi qabu. Tufuu miila fe'ee fuuldura jiru ilaalaa boonu gadi qabu. Furmaan isaa of duraa buqqisanii darbu. Filannoon kan keeti. Tapha kana keessaa eenyutu ba'uu qaba? Kennaadha moo Qananii? Maal gochuu akka qabdu sitti himu. Namni yeroo hunda dursuu bare tasa durfamuu danda'u. Maal gochaa akka jirtu garuu beektaa? Maal hojjechaa akka jirtu osoo hin ta'in maal hojjechaa akka jirru beektaa jedhama. Maaliif diraamicha kan taphachaa jiru lameen keenya waan ta'eef. Oli. Arjummaan hinaaffadhaan kennaa lafa buusa. Achiin waggaa 20 mana dhaagala. Kennaa namoonni obbaafata. Qananii of duraa fuunee darbuun garuu gahee kiyyaaf kan keeti.
Yoomiki. Duraanuu haalli yeroo filannoo sulur kannaa sheenaa fi yaaddos keessa guutee jiru narratti dagattee jiraachaa turte malee akka qaama keetitti nan siman. Kanaaf qalbiin kee yeroo muraasa keessatti gaddaa fi gammachuu kiyya adda baaftee hubachuu dadhabde. Fedhiin kiyya si jalaa dhokate maal akkan barbaadu siif gaduu dide. Ta'uusaan sitti hin muufanne. Hanga fedhi sitti muufadhullee hamtuu kee arguu hin fedhu. Kun amala jaalalaatii miti. Jaalalti dhugaa waan ofiif barbaadan argachuu qofa osoo hin taane hamminya namaatis lakkaa'uu dhiisuudhaan madaalamti. Garuu ati osoo qaamaan na bira jirtu yaadaan kan hormaataati. Humna itti si ilaaluu hin qabu. Fedhii kee daangessuu hin fedhu. Nagaan naatti. An deemee kan jiru. Nan barbaadi. Uumamni lafa kanarraa hundi dantaa dhuunfaasaa malee waa'ee aanteesaa lubbuu sababa isaatiin miidhamtuuf akkamitti yaadu? Namni akkamitti bittoota? Akkamitti bittoota? Aduun dhiiftee deemte. Sana akkam goote yaa? Nama amanamaa barbaadan jiru. Maal? Akkasillee naan jettu. Kuni gonkumaa ta'uu hin danda'u. Namni atarra amanamaadha jettu guyyaa garaan isaa hir'ate hunda bara jireenya keetii si doorsaa jiraata. Kun immoo yakka biraa keessa nu galcha. Kanaaf Baalama jaalatanii galma ga'uun hin jiru. Kanaaf ofii keetiif xumuri. Kennaaf aduu gidduutti abidda qabsiiseera. Kennaan boraariin banbanaa gara qananii deemu.
Qananiin immoo arjummaan akka inni suur sagalee ishee waraabaa ture ishee hubattu. Ani immoo qananiidhaaf antee gaarii ta'eetiin yoo ishiin bochu waliin bu'aa boolla ishiin keessaa ba'uu hin dandeenye qotaaf. No. Singaddisu. Nadhistee isa deemuuf. Bakka fedheen deemu sin galchu. Na galcha. Sin jaalladha. Jaalala si biratti gatiin qabu bara. Dhugaati. Jaalalli na cinaatti gatiin qabu. Hanga dhumaatti waliin taana jettee yaaddee beektaa? Hin beeku. Garuu sin jaalladha. Finnaaf beekamtii guddaa nuuf kenna. Miidiyaa hedduu irratti waliin deemnee dubbanna. Ani kennaa hooggansaan qabu. Dhaabbata hundeessinu situ hooggana. Hojii isaa garuu waliin hojjenna. Kanaaf hanga dhumaatti waliin taanaa jechuudha. Kenna.
ta'uu waan nan garuu waa laman si filachiisa. Tokko iddoo dhuftetti deebi'u yookaan immoo mana hidhaa keessa tortoruudha. Wantoota siisisuu danda'an beektee yaada. Arjummaa. Xumureera. Kan makanan yang jirti miti? Baatee jirti. Nama galoo ergaa qabdu. Maal inni kanani? Maal gochaa jirtu? Maal inni kun? Ati nagaadha garuu. Nagaa maaltu jira? Akkasi kunu hanga sol tuffanneerra hoo? Maal inni? Maal gochaa jirtu? Kanaaf haadha manaa koo. Maatii koo jee. Arjummaa tasgabbaa. Wayyoo tiyyee koo. Polisi, meeshaa lafa kaa'i. Haadha manaa koo ajjeese. Haadha manaa koo. Lafa kaa'i. Ani na jizine. Ambulaansii! Ambulaansii! Ambulaansii hamaa! Enough. Wadadagde. Finna.
rasa bu'uura kampani sirreessi garaa atis finna kootii fi milkeessi jaraasa bu'uura kampani sirreessi garaa bu'uura kampani sirreessi garaa Enough.